Imalli marii biyyaalessaa Itoophiyaan itti jirtu guyyoottan muraasa dabarseera. Waan hedduu irratti ajandaan marii eegalame jabaachaa jiraachuu ኮሚሽነር ኮሚሽኒcha ፕሮፌሰር መስፍን አርአያን ibsan. የኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ሂደቱ እንግዲህ እየተጠናቀረ እየመጣ ነው. Mariin cimaa jabaachaa dhufaa jira. Akkuma isin beektan 1050 jecha amma 250 ta'anii sirriitti cimsanii itti deemaa jiru. Waan irratti walii galan gabaasa dhiyeessaa jiru. Deebi'anii ammas 30tti 15 ba'anii bulleessanii mari'achaa warra 500tiif dhiyeessuun warra 500 gurmaanii sirriitti ilaalanii waan itti dabaluu qaban itti daanii gabbisaa jiru. በሚገባ አጠናቅረው ሰነደው ለ500ዎቹ እያቀረቡ ይገኛሉ. Mariin banaadha yaadota hedduutu keessummaa hirmaattonni kallattii garaagaraarraa dhufan amaanaa Itoophiyaa galmaan gahuuf hojjechaa jirus jedhan koomishinichi. በዚህ በአንድ ወር ሂደታችን ውስጥ adeemsa keenya baatii tokkoof jiru keessatti gara duraattis falmiin mormii jajjabootu ture. Fedhii hedduu keessummeessaa turre. Kunis yeroo jalqabaa waan ta'eef miira biyyaarraa dhufe yeroo itti keessummeessinu ture. Kunis garee keessatti waan hedduu ka'ee gaaffilee baroottaniif kuufamaa dhufan arginee kun galteedhas jennee keessummeessaa jirra. ብዙ ስሜት ተጨነን የመጣንባቸውና እነኛን ስሜቶች ወደ ብዙሃኑ በመናመጣበት ጊዜ የኔ ስሜት የኔ ጥያቄ የኔ መብት እዚህ ውስጥ መግባት አለበት ብለን የምንጨቃጨቅባቸው ሂደቶች ናቸው. Xumurri marichaa milkaataa kan jedhan ኮሚሽነር መስፍን አርአያን gaaffilee barootaatu iddoo tokkotti walitti dhufeen naamusni hirmaattotaa bakka guddaa qabaatas jechuun ergaa dabarfatan ibsaadhaan. 4000 ተሳታፊዎቻችን ትልልቅ ሰዎች Hirmaattonni 4,000 namoota jajjaboo yaada gabbataa qaban kan namoota miliyoona 120 bakka bu'anidha. Fedhiiwwan jajjaboo namoota bakka bu'anii qabatanii dhufan yaada jajjaboo fidanii dhufan isaan beektota ati balleessiteetta tolchiteetta waan jennu hin jiru. Kun marii banaadha. Waliin falmuu waliin dubbachuu gara tokkummaatti dhufuudha. Kun jala muramee beekamuu qaba. የመጣነው ሀገራችንን ኢትዮጵያን ማዕከል አድርገን መሆን አለበት. ይሄ በትክክል ሊሰመርበት ይገባል.